Harka kee gadhu keekis gadi hin gadhiisin. Keessatti akka gadi hin gadhiifnetti harka kee gadhuuti. Eeshi itti dabaltee qoraasa. Si ulee miti? Golfiti. Golfiti kee fuudhitti itti qadaada. Irraan buqqisiin ka'ee akka itti dabali kottu. Achitti immoo soorsa garanatti wayyanni sila. Eh? Maatti hin gootaa xiqqiitti iddoo kanatti bareeda malee gara gadii kanatti. Gaara maal fuudha akkanatti bareeda malee gara. Akkanas gootee ilaala akka ammaatti. Deebitee akkanas wayyaan akkanatti bareeda malee. Jala asii mismaarru sii qaba kun akkana godhe. Achi immoo gara sitti akkanatti waan qabsiisaa deemte akkanatti. Fidadhu, fidadhu. Ulettaanka. Barreen gaddaa yoona kana. Waggaa har'aa yoona kana waan biraa kee irraa irra immoo yoona kana. Ulamtee aannan bokoktee dhugaa. Fidime takka kee baasiti. Kadhadhu dhugaa dhabi. Jedhi siin ula. Hin dubbattu zoorsa. Uladhatee si qoraasuun gaariidha. Hingaa qadaadamee haa taa'uti uladhatis. Ashama, attam jirtu obboleewwan koo? Nageenya Waaqayyoo isin yaa baay'atu lafa jirtanitti. Fayyaa keessanii? Nu jirra, galata Waaqayyoo. Baga jiraattanii, baga har'a keessanii, baga jala bultee gannaatiin ganna ayyaanaatiin hin ga'e. Isiniin jedha dhaamsite. Qophaa'atis. Isiniin jecha obboleewwan koo, kunoo galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waggaa har'aa yoona kana dugdaanan ciisee namni na gara gashaa. Har'a immoo kunoo gooftaa koo haa galatu, miillaanan dhaabbadhee jira. Kaatuma diinni keenya bokokuutuma kan aadu waliin fannisiin kan bareedu akkanatti, dhugaa Waaqaan bareedu akkanatti gara gaditti bareeda. Harka kee jalatti bareeda, bismaan sii kaa'ee jalatti. Ka'eennu utuma abbaan bokoku bokokuu, utuma abbaan aaru aaruu, kun Waaqayyo miillaan na dhaabee jira, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yoo ka'e dugdatti baadhee waraaba malee hafeenaaf qophaa'een jira waan ta'eedhaaf. Akkas isin jedha, baga jiraattan, baga wajjiniin har'a geenye, baga gammaddan. Nu gammannee jirra, galata Waaqayyo. Maal yoo jettan, gooftaa Yesuusiif galanni haa ta'u. Barreen gaddaan barri yoonaa sun boo'ichi sun irra darbee har'a immoo kunoo Waaqayyoof haa galatu kaa, waan akka qixeessaa jirru isinitti agarsiisa. Maal akka ta'e egaa hin beektu, kanarraa kaaftanii waa'ee gannaatii fi miti dhalachuun gooftaa Yesuus Kiristoosis akkuma jirutti, kabajni isaa akkuma jirutti ta'ee, isuma biratti immoo guyyaan har'aa anaaf illee guyyaa yaadannoo guddaadha. Guyyaatti mooneen koo dhalatedha. Kanaafuu mana keessa sisirreessaa jirra. Aannan kenneettoo naqaarti. Yoo inni ka'e aannu naa fidi kottu, baadheen hoosisaa isin waraaba. Hin diddan jedha miti. Kanaafuu obbo Soorsa maarree nagaa gaafadhaa kan waraabamaa jirtu. Nagaadha, isin akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaa, galata Waaqayyoo jirra. Baga jiraattanii, baga guyyaa kana geessanii, baga walumaan geenyi. Isin jaallanna, isin kabajna. Eebbifamaa, jiraadha, guddadha, furdadha, dhungadha, jaalladhaadha isiniin jedha. Kanaafuu maal godhaa jirtare? Waa'ee maaliiti? Akkanumaa namni ammanumaa namni gammade. Ammanumaa namni gammade, ammanumaa haasaa. Waraabamaa harkaa fi kaameraa dhaabee hin jiru. Dhugaa Waaqayyoo nan gadhiisa. Nan gadhiisa, waraabamaa jirtaan dhaabee hin jiru. Kanaafuu nagaadha, jirra, galata Waaqayyoo, gammannee. Dafi harka ho'isii ishootti naqi. Wayiin itti qadani. Itti fixi. Bukaa waan ta'eef gar malee. Amma immoo wanti itti naqi. Qarafaa fi hunduu isaatti naqi mimmini. Hunduu isaatti naqi. Qarafaa fi eelii. Qarafaa fi eelii fi maannin. Maannin naannoo maqaasa. Qurunfudii. Daakuu kee qopheeffadhu. Bishaatti namni akkatti rukutame. Lakkee itti namoo bishaan. Maalu daabboon toshaa nama baxabbatee akka kofu fi seete haa bugganaadha waan ta'eef bishaata. Rakkoon hin jiru. Ishee daakuu garbuu keenya immoo kunoo ba'eetu jira. Asumaan kenneettuu naquu keenyan bartu. Akkanatti nanna nuni udaan handaaqqoo fakkaatu sana hin beeknu. Fuudheetti naqa. Jari cinqamii yeroo biraas nani qodaa biraatti naan qarraruun intinii godha. Maarra hambisnaawatti ittiin godhan baay'eedha. Inni urgaan dargo basoo basoodhe. Garbuu laga. Bakka gara malee akkatti sirka itti jedhullee itti jedhi. Baay'eedha ntiisu. Bakka kiiloo 1 wayii 2 waan ta'u hambisi. Tokko jala hambisuu itti dabali bakka. Itti dabali. Lakki baay'ee itti dabali. Bakka. Si xinnoodha ishee nafti. Haa xiqqaatu maa baay'atu. Bukkee sigaa kana. Bishaan qopheeffattee mitiire? Eega. Bukkeeffadhu. Wasaawwaziiniiti daakuutti naqi. Maal dhiqattee lama dhiqattaare? Maani noo basoo fakkaate hin gurraachoomne. Lakki gurraacheera. Aa ija kootiire? Itti dabalanis. Lakki gurraacheera iyyuu. Gurraacheera. Xinnaa mala. Kanaafuu warri moonee koo jaallattan baga dhalatte jedhaanii Waaqayyo haa galatu. Waggaa 1 naa jedhee jira moonaan koo. Silaallee akkanatti zafazafamee otoo hin taane akka biqila ba'uu badee otoo hin taane akka biqila biqila kee abeetti naasaadhee yaadeen ture. Yeroo biraan isin wajjin haasa'a. Maalumaafuu qophii moonee kootii kanarra jira. Sukkuumuu badaa isin barbaachisu. Isiniin jenna. Koottaa kaa wajjiniin happy birthday jenna moonee kootiin baga dhalattee jennaani isiniin jenna. Kun immoo ganaa billici dirgim kan jedhu sana ganaa argitu. Sirriitti waliin makiiti. Bayyeessus hin gurraachofne aan. Hin gurraachofne. Maal goota isa kan? Qaribuu fakkaata. Gurraacheera kana gara fakkaate maal godha? Jala gahiitii sirriitti intiniisa. Qimamiisaa isa tanatti. Daakuu qabayyee. Aan ati maali nagaan gaafattu maatii yuutuubii irraa na wajjiniin gaara bu'anii gadi bu'anii ol ba'anii jabaadhu hojjedhu naan jedhan kana. Maal taa'u ragaa gaafatte? Humaawu? Maal taatu naa dubbistee jedhe? Qoy kaa hojjedheen kaa. Soo xumurte? Kunuuti gammanneerraa gammachuu. Itti godhi kaasan. Ilaala aannati immoo gidduu ol jedhee. Asitti immoo waan haaraa goonee jirra. Akkanatti kun billic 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 isinitti goonee jirra. Egaa waanuma qabaniin gabaa ba'u jedhanii waanuma qabnu bareechanneerra. Fiinyaan har'a mitiin dhodha waan ta'eef har'a hin godhin. Hin dhodha hin dhodha har'a dhiisi. Iftaanitti ishii kanatti sararra bor jechuudha bor guyyaa. Gaza walakkaa kana immoo fooxoo mucaan kaa'a. Kanaaf hin hambifadhe. Dhiisa deemoona. Gadhiise ree. Ittiin taphachuudhaaf kan. Asii gaa kunoo qariboon namaa jira. Wayiin kenneetto. Asii daa'imni inni kun binyaan taphata gurbaan. Mucaa dhiisi. Mucaan kun binyaan maal ta'e cabsaa binyaa boqoqsee dhiisi. Laala. Inni haadhoosu maal beekaa waan badii hojjetu maaltu na dhibe. Irraa gurratti gadi hin boqqoqsu. Inni haa kur dhugaa waaqaan nu dhiisi. Amma kana mulumaa ittiin goota kee hayaasi. Dhugaa waaqayyoon nu haabe. Soorsaan waan itti dubbatan na ga'u. Maal jechuudha berberii? Kanaafuu ishii qabnu akkana akkanatti bareechannee jirra gannaa keenya wajjin. Waaqayyoof haa galatu isiniin jenna isin jaallanna isin kabajna yeroo biraa walitti deebina bor immoo waan inni irra ga'e isinitti agarsiisa. Nurraa nafinaa kottaa jenna. Akkanatti waamta akkanatti waamta saba imimmaan buusee naa kadhataa ba'e yeroo sana. Akkanatti waamama qallii irratti. Kottaa kottaa caaltuffaan qananiiffaan. Qananiin galte gaa kaleessa galte har'a edda isaa 3tti galte jee. Ee na bilbileef ganama silkii ripeeti. Yaqaa eenyu faadha eenyu faan ijoolleen hundumtuu warri biyya alaa biyya keessa. keessa jirtan koottaa cidha kanarraa hin hafinaa. Isin affeerreerraa. Abbaan cidha kanaa kunoo as jira. Fiinyaa isatti goota. Gaaratti immoo gaara ol laaltaatiin qaanoftuu beekta kana kanarra sararama malee maal ittiin goota kanaa olitti san akkalte iddoo kana miti mataa mataa footoo mucaa fuulduratti achi footoo borna fida. Mimini fiinyichi maal jedhattee fiinyichi? April Tereze. Eh? Pirezidaantii keenyaa jedha. Haa ta'u giiftii dhagaa gaafadha gaafadhattee. Irra maala fuudha koottu koottas bahi. Harka kee hin barbaachisu, koottu harka kee hin mul'isu ani. Haan. Dafi kamaarree maal qoostare seexana hoo ta'e malee namni gammachuu namatti hin hirmaanne hin jiru. Nagaa jirtu, fayyaa keessanii, obboleewwan keenyaa, baga har'a geessanii gammachuu keenyatti koottaa hirmaadha. Maal biddeeniin si gushaare kana jala? Caammaan kee wanni. Caammaan kee wanne. Caammaan kee wanne. Caammaarraa maal fuuta? Achuma dhaabbadhu, achuma dhaabbadhu, dubbadhu. Achuma dhaabbadhu. Qoosaa kee dhaabi. Buskutii si hin bitu laalinnaa. Dhiisi kaa. Buskutii. Isallee buskutii. Harka na gaddiin. Isallee ji'a meeqa bittee eegga buskutii. Hojiitu hin jiru gaawwan sii godhanii hojiin jira ati sii hin bitu. Dubbisi talaa gammachuu keenyatti hirmaadhaan leen jettu. Budaa. Soorsaan afu. Soorsaan nu maal gootaa kana hin du'aa dhugaa waaqayyo. Qabachuu bidide. Kaan kee bittee. Abidda sii qabachuu dide siin jettaan. Yoo maal goota amma kana buluu xinneessitee hafuufta malee dodosee bituu fi maal goota reeti waa kana? Fuufa warra fuuftan. Inni daannaan afuufu waaqaan kun gali beeru bakka nagaan buli. Ciao, nagaan buli. Galatoomi gaa hundaafuu. Na dabarsaa. Obboleewwan koo aannaan dhukkubee soorsaan achi afuufaa jira. Badee. Hin ciifte aannaan. Xinnoo mataa dhukkubsattee ciifte. Qototta jedheen dubbata. Hin jiru waan akkanaa qalliini. Yaa Waaqni gargaara. Dubbadda ishee. Shaashii kee bareeda ture waan ofirraa eegte. Shimbirree fakkaaddaadhe. Dubbadda ishee. Ilkaan gamaa gamana geesse. Innillee ilkaan sadii malee maal hin qabne. Dubbatture. Akkam jirtu? Dhukkubsattii hin darbe. Si dhukkuba. Waqteeti. Akkam jirtu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii, obboloota soorsaa jirtu. Kai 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 lafa. Kai lafa. Kai lafa. Kai lafa. Lafa dhooftee turma naate. Sobdee bahuu fi bar. Sobdee bahuu. Balbala bira geessee dhugaa. Godhadhabutti naasa'u. Dhaasee. Gammachuu qabnaa, barreen gaddaa yoonallee baay'ee dhiphatu dhukkubsatti. Amma immoo kunoo waaqaabaa galattee jiru. Dhugaa waaqaa kolfaan jiru yaada gaariidha. Waaqaabaa galatu sasilaa gaddinu Waaqayyo nu gammachiisee. Kunoo lidatii mucaa keenyaa gaafa sanbataa sa'aatii 8 9 irra nu hubadhaa. Dhiichisa akkamii qabnaa manni nutti calaqqisa. Maa kolfitare? Waan tokko tokko beesee qolee sitti gogatu. Namni maan beekne tokko tasee deetta. Isaan booda immoo qirneettoon hibuu sagaalee. Waan barbaadde fatafat. Daabboon jira. Fatafatii. Daabboon jira. Horoori. Biddeen jira. Wanti dhabame tokko hin jiru, irratti nu hirmaadha. Isinis immoo nama seenaa tokko tokko dabarsitaa, warri biyya ormaa nagaan nu deebi'aa, nu immoo bakka nu qopheessaa isiniin jenna. Hoo mee gali, hoo gali mee, hoo gali, hoo gali. Utuu sii qalanii ofii nyaatanii kai galichaa hoshi. Nagaan bulaa, bakka nagaan tura hundi keessanuu, Waaqayyo isin faana haa ta'u, yeroo biraa walitti deemina, ciao. Baatee banatte. Ciao, kana nagaan buli.